barakatuh. Harka fuune jirra jirtu. Maatiiwwan chaanala shanantu maraanuu bakka Rabbiin soomana hijira Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam 1443 nagaan geessan isiniin jechuudhaan barbaadam. Kanuma sababeeffachuudhaan sagantaa fi wanta adda tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Innis warreen chaanalli keenya subscribe hin qabu jettan arraan tana chaanalli keenya subscribe dabil tokko tokkotti lama argachuu akka hin danda'u isinan barsiisam. Asumarratti sirriitti akkana hordoftan affeerraa qiyyaam. San duratti warreen chaanala kanaaf haaree taatan subscribe, like, share ammallee commentii nuuf barreessuu hin dagatinaa isin jechuun barbaada. Gara sagantaa ibsan kana fakkaatti appilikeeshina viidiyomeet jedhamu warreen qabdanii fi kan hin qabnes buufachuudhaan search bar download appilikeeshinoota garaagaraa siif fida. Garuu warreen as jala jiru kana kan hin seenne search bar irratti okay jechuudhaan waan duraan maqaa appilikeeshina maqaa YouTube sanii kan barreessuuf barbaadde achumarratti si barreessita. Ani amma linkii isaan qabaa irraan kaa'edha jechuudha. Amma paste godhatin irra kaa'edha. Awalin laallume sekondii tokko gajjabeessee paste irra godhadha. Yeroo kana maqaa chaanala sanii naaf fidaa jechuudha. Amma search kilikii godhatin tokko obsa maaliif jennaan daataanis xiqqoo rakkoo waan qabuuf. Awalin laallu mee hordofaa gaa wanni kun jijjiiramu wani qabamu qabullee waliin ilaallaa. Warreen gaa narraa hir'atee natti maal jettan akkuma isiniif fidu asirratti isin barsiisuudhaan barbaada. Haana wajjin ilaalaa akkasii jechuu galatooma laalaa honu. Amma appilikeeshina san YouTube sanaaf banaa jechuudha. Innis YouTube barree Time Media kan jedhu kana innis YouTube kiyya haaree kan hin baneedha. Yeroodhaaf viidiyoo tokko illee rakkoo baadhu amma subscribe naa godhaa. Isin jechuun barbaada. Amma kun subscribe godheeti jira. Haala kanaan subscribe duraan tokko ture lama ni godhata kan dura lama ture sadii afur jechuudhaan ol deemuu ni dandeessanii jechuudha. Silkiilee namoota hedduudha fuudhuudhaan kanneen takka godhamee jiru lama ol sadii akkas godhachuu ni dandeemaa jechuudha.